Akka murtan daawwattoota kabajamtoota keenyatti weerarri sagantaa Afaan Oromoo irraa oduu walgala kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduu walgala kanaatti wajjinis aantiin himamti. Mootummaan naannoo Hararii fi uummanni naannichaa nageenya lammiilee haala waaraatti hin mirkaneessuuf tarkaanfilee fudhatamu akka milkaa'uuf adda durummaadhaan hiriira jechuun mootummaan naannichaa beeksise. Naannoo Tigraayitti qaamolee seeraan alaa to'annaa jala oolchuuf tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa fudhachaa jiru ilaalchise. Mootummaa naannoo Hararii ibsee jennoo baasee jira. Guutuun ibsee isaa akka ekkanutti dhiyaata. Ummataa fi mootummaan naannoo Hararii nageenya lammiilee biyyattii haala waaraan mirkaneessuudhaa fi tarkaanfiiwwan fudhataman milkeessuudhaa fi adda durummaadhaan akka hiriiru mootummaan naannoo Hararii ibse. Naannoo Tigraayitti qaamolee seeraan alaa to'achuudhaa fi tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa jalqabee ilaalchisuudhaan mootummaan naannoo Hararii ibsa ejjennoo baase. Guutuun ibsichaa kanatti aanee dhiyaata. Raayyaan ittisa biyya keenya birmadummaa sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa kabachiisuudhaa fi nagayaa fi tasgabbii eeguudhaaf waadaan galana cimaa sabummaa fi dhaabbii biyyaa ta'uu saatiif irra deddeebiidhaan mirkaneessee jira. Ergama heera mootummaatiin itti kenname naamusa loltuu olaanaa fi ga'umsaan ba'uudhaafi biyya isaarra dabree ardii fi akka addunyaatti ergama nageenya kabachiisuu olaanaa amanamtummaa fi aantummaa fi eeyyama uummattummaa kan qabate raayyaa harkateedha. Raayyaan ittisa biyyaa halkanii fi guyyaa yeroo kamiyyuu caalaa wayita nagaa fi birmadummaa biyyaa eeguudhaaf waardiyaa dhaabbachaa jiruttii fi yeroo kamiyyuu caalaa nagaa fi tokkummaan biyyaa bakka feessisutti addi bilisummaa uummata Tigraay abdii hutate kaampii raayyaa ittisa biyyaa Tigraayitti argamu irratti gochi raawwate ifatti gocha biyya diiguutiif yaalii qaanya isaa birmadummaa biyyaa sarbu ta'ee kan fudhatamudha. Kun ta'uu isaatti uummata Tigraay gidduutti dhokate akka qumaaraa qabsiisuutti itti fayyadama kan ture gareen adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF ergamtoota isaa waliin adda baasanii qulqulleessuu fi deebisaa kennuufiif tarkaanfii mootummaa fi raayyaan ittisa biyyaa fudhatan kamuu deeggaruu fi akkasumatti waraanichi yeroo gabaabaatti injifannoo jajjabee isaadhaan akka xumuramuu fi uummataa fi mootummaan naannoo Hararii raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuun hanga wareegama lubbuu kafaluudhaa fi qophii fi kutannoo akka qabu mirkaneessuu feena. Kun nama kanaan guutuun uummata naannoo teenyaa yeroo kamiyyuu caalaa nagaa fi tasgabbii naannoo isaa xiyyeeffannoo fi dammaqina olaanaan eeguun cinatti ibsoota mootummaa fi qaamota dhimmi ilaallaturraa kennaman xiyyeeffannoodhaan akka hordoftan yaamicha isinii dhiyeessina. Mootummaa naannoo Hararii onkoloolee 25 bara 2013 Harar. Godina Wallaggaa Lixaanaa Gullisootti lammiilee nagaa irratti miidhaa lubbuu ga'e ilaalchisee gaddi cimaan akka itti dhagahame jiraattonni magaalaa Harar tokko tokko dubbisnee ibsan. Jiraattonni gochi wal fakkaataan akkanaa kan balaaleffatamuun irra jiraatuudhaas jaanii jiran. Gabaasni kan Iyyuul Saggaati. Guutuun bal'ina sakkeettan dhiyaata. Amantaa sanyii fi sabummaan faayidaa siyaasaatiif akka oolfamu taasisuun namoonni qulqulluun haala suukanneessaan wayita ajjeefaman wayita buqqa'anii fi diriiraan garaagaraa irratti dhaqqabu hedduu nama gaddisiisa. Godina Wallaggaa Dhihaa Aanaa Golisootti namoota nagaa irratti ajjeechaan raawwatame hoggantoota biyyattiiti hanga durataa gamtaa Afrikaa Musaa Fakiitiin balaaleffatamaatii jira. Ejensiin sabquunnamtii naannoo Harariittis magaalaa Hararitti dhimmicha wal qabatee jiraattota tokko tokko kan haasessee yoo ta'u jiraattonni kunis gochi kun kan hedduu nama gaddisiisudha jechuun balaaleffataniiti jiru. እንግዲህ በእውነቱ ለትላንትና በመራቦ ወለጋ የተከሰተውን ነገር ለመግለጽ ካንደበት በላይ ነው ለሚሌ ነገርት ያለላ ራወተመ ፍደተማ ካን ህንቀምኔደም ለሚዮ ፍረቲ ጎጫ አከናራ ወቹን ሄዱና መገደዚሰም መጨፍጨፍ እጅግ በጣም ጎጨ ሄዱ ነመገዲሱዳ ኩኒ ዋኒን በረተምኔደም እጅግ በጣም የሚያስቆጣ ነው በጣም ትላንት ላይ ተከሰተው በጣም wanni uumame hedduu nu gaddisise namoonni qulqulluun akkanatti du'uun isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Uummanni hundi tokkummaa cimsuun gocha akkanaa ittisuu qaba. Mootummaanis tarkaanfii madaalawaa irratti fudhachuu qaba jechuun jiraattonni kan dubbatan. Namoonni gocha kana raawwatan seeratti dhiyaachuudhaan adabamuudha qabu. Uummanni kana balaaleffachuudha qaba. በማውገዝና በማስቆም ለውጡ ማስቀጠል ይሄ ነገር እንዳይደገም አንደኛ መንግስት ተኩማ ኡመታ ኤጉ ኸይሰቲ አቦቲን አመንታ በርሲሱ ለቀቡ ለመተ ጎጭ አከና ራወተሙን ቀቡ ከድሮም ጀምሮ ወራሪ ሲመጣ አንድ ሆነን አሽንፈን ጎጭ አከና አከዳበቱ ሆጀተሙ ቀባ ተኩማ ከኘ ጭምሱስ ቀምና ነገኛ ከኛስ ተኩማ ነ ይገቹ ለቀምና ወራይ ይገባም ብለን
akababechinen matabaqya motummani si olantumma sera kabachisu qaba namota gocha kan rawwatan sera deisun dirqama motummati bamayas hegg balayiraten maskabara allabat olantumma sera kabachisuf sochi motumman taasisu keisetti hawasni undi china dabachun deggar setaisu akakabus namani tijiro jiratonni ana sofia raddaw barkalle nagenyina no isane gofwardia kadabatan ebsan ulchinsiana sofi gocha gari jiratonni raddaw barkalle taisenif galata di sejra alam kemachu balino to kana ketanu desiti Nageny jirufi jirenya addunyaf darbe swanun daf bu urataun kan be kamoda umanne arba kale nageny jala chusa kan ipsu hoji miso matin ta o kaniman itigafata man bulchin safi nageny aradda arba kale obbo sharif ammi hawasni aradda arba kale nageny isafu wardi ad abbachun be kamajedu umanne kenya fedi motum macina ad abbachu qaba kan jedan obbo sharif ammi motum manis fedi fi faida wasicha be ku qaban dam sasaniti way nageny tokon tokon mata namayuti eido to tawu saif beheti nagenye ege nagenye wara la fakabachise uno miso mane singarsi sujiraje chubarbade gafi sani singafatan marto tatani fi daftani warasille tikamnanif hawasa bikabiralle to kon to kon hawasa radda ubarkalle biye khaisa deme gama badadina gama bakina ra badadina jijire garsise akamoto majina da batan godu da fedi da kaba gafi sani takalle na kanafne ni sinidamu barbade Hala nageenya fuula duraa irrattis bulchiinsi araddichaa sagantaa qabatee hojjechuu isaa himanii jiru. Rakkoo jiruuf furmaanni mariidhaan argama waan ta'eef hawaasni hanqinaa fi dadhabina gama bulchiinsaatiin jiruuf qaama dhimmichi ilaallatuuf gaafii dhiyeessuun furmaataaf falmachuu qaba kan jedhan immoo hafayaa'ii aanaa soofii kan ta'an obbo Durrii Adami. Hawaasni araddaa orbakkaallee gama nageenyaa fi tasgabbii biyyattiif hojjechaa jiruu fi qindoomina caasaalee araddaa waliin qabu irra naanna'uun ilaaleeras jedhu. Hawaasichi hojii gaarii hojjetanii fi uummata misoomaa ta'uu isaaniitiif galata qabu jedhu afayaa'iin aanaa soofii obbo Durrii Adam yeroo kana keessatti nagee keenya cinaa dhaabbachuudhaaf mootummaa keenya cinaa dhaabbachuudhaaf paartii teenya cinaa hiriiree dhaabbachuudhaaf gaafii ummatarraa paartii teenyarraa qabnu gara seera qabeessaatiin karaa diriiraadhaan gaafii keenya gaafachaa waan gara keenyaan barbaachisu ni hojjenna waan jaamu ummanni kun caasaa araddaatii waliin ta'anii mari'atanii hojii isaan hojjetan irra deemtanii akkaatuma laaltanii mul'atu kana hojii qabatama osoo jettee osoo hin taane hojii lafa mul'atee lafa jiru uummanni kun dirqamanii osoo hin taane fedhii isaaniitiin kaka'umsa mataa isaaniitiin akkana ba'anii akkanatti hojjechaa waan jiraniif ammallee baay'ee caasaa araddaa kanaatiif uummata araddaa ubarkallee guutuu isaanii baay'een galatoonfadha. Dargaggoonni biyyattii fakkeenyummaa hawaasaa orbakkaallee fudhachuun adeemsa siyaasaa lubbuu namaa fi qabeenyaa irratti miidhaa qaqqabsiisu irraa fagaachuun nageenya biyyattiif waardiyaa dhaabbachuu qabu jechuun waamicha dhiyeessanii jiru. Bulchiinsi aanaa Abukar raawwii hojii bara bajataa 2012 ilaalchisee gabaasa mana marii aanichaatiif dhiyeessee jira. Manni marii aanichaa yaadilee takkaffaa marsaa lammaffaa waggaa jaaffaa gaggeessee irratti bajata bara 2013 raggaasisee jira. Yaachaan raawwii hojii fi gabaasni bara bajataa 2012 ilaalchisee mariin gaggeeffamee jira. Bara bajatichaatti rooga barnootaa, damee fayyaa, dhimmoota bulchiinsa akkasumas damee misoo magaalaa, to'annaa daldalaa akkasumas damee wabii nyaataa fi seeftineetii ilaalamee jira. Itti aanaan bulchaan aanaa Abukar obbo Abdul Hakim Abdii bara bajataa 2012 tti gabaasa raawwii hojii yeroo dhiyeessan akka jaanitti bara bajataa 2012 tti aanichatti hojiin quubsaan hojjetamuu ibsanii jiran. Itti dabaluun akka jaanitti raawwii hojii aanichaa ilaalchisee rakkoon nageenyaa fi sadarkaa addunyaatti kan mudatu tamsaanni vaayirasii koronaa mudatullee karoora qabamee guutuu guutuutti milkeessuu hin danda'u baatullee bu'aan quubsaan aanichatti galmaa'u ibsanii jiran. Yaa'ii manni marii aanichaa taasisee kanaan mudamni garaagaraa dhiyaachuun raggaasifamee jira. Bu'uuruma kanaan aadde Alfii Abdullaayi af yaa'ii mana marii aanichaa obbo Sultaan Saanii sadarkaa itti aanaa bulchaatti bulchaa aanichaatu mudamanii jiran. Hojjanni aanichaa bara 2013 akka waliigalatti qarshii miiliyoona 34 fi qarshii 1700 fi 1200 fi qarshii 100 fi qarshii 44 karoorri bajataa dhiyaachuun sagalee guutuun raggaasifamee jira. Giddugalli madaallii ogummaa naannoo Hararii yeroo kamuu caalatti haala fooyyaatiin daandii jijjiiramaa irra jiraachuu isaa hooggantoonni giddugala madaallii ogummaa bulchiinsa magaalaa Diree Dhawaa ibsan. Hooggantoonni giddugala madaallii ogummaa naannichaatii waliin wal jijjiirraa muuxannoo taasisanii jiran. Gabaasni kan giddugala madaallii ogummaa naannoo Hararii dhaan dhugee baliin isaa keessatti nu dhiyaata.
Bulchinsa magala dirre dawati ogana giddugala madali gomsa ogumma kante obbo sabo ahmadi yeroda wannati akadubataniti giddugalli gomsa ogumma nanno harari qabinsa ragaleti fi ittifa yedamsi certification ifi kindomini humna nama sadarka foyaratti kanargamutawu erodan mutanno waljijirun dandechi rawatamumma giddugala sani guddisudafis ni fayyada jedanim azi yefelagnaw nagar agintenal በደረጃጃት በጣም የተሻለ ደረጃ ላይ ነው ያለው ሉቲ ከሉፍኒ ድሬዳዋ ላይ አሲያማው ወምርባኑ አርከኔ ትጅራ ኩርማይን ሰምርከኔ ሲቱ ከሰናኖ ሐሪ ፎያዋ ካነጭም ሰኔ ይትፉላ ወኒ ተውቀቡ ገረ ኦዴፈኖ ፊ ሰርቲፊኬታቲ ሐለጋሪ ድረጅራ ጊዱገለ መዳሊገውም ሶጉማ ድሬዳዋ ቲም ሰርቲፊኬሽኒ ቡልቺን ሰራጋሌ ፊ ኦዴፈኖ ካንታን ኦቦ ዘከሪያ መሐመድ ፊ ከኒንሰ ዱርሰ ገሬ መዳሊ ኦቦ ሙካንን ተዘውዴ ገመሳኒቲን ጊዱገልቺ ከኔገን ዮልቲ ጅጅራም አርጉሳኒ ኢብሰኒ ጅሩም ያው እዚ ሐረሪ የመጣ ነው አንዳንድ በስራዎቻችን ላይ ያሉ ክፍተቶች ሐረር ከንዱፍኒ ሐንቂኖ ተሆጅሌ ተከተኮ ከይሰቲ ሞለተን ስሬሱ ሙጠኖ ፉማተ ተውደንዳን ኒያርከነ ጀኔድ ሙጠኖ ወያ አርከነ ጅራ አቆ ገይሰ ቀብዶ ዴፈኖ ፊ ሰርቲፊኬታቲ ከና አከ ሙጠኖ ከቆም ሳቲ ኢትፉደኒ ያናም ለመተግበር በተሻለ ተነሳሽነት ይዘነው ምን ይድ መሆኑን ነው የየነው ሆገናን ግድጉለ ገምሰ መዳሊ ኦጉማ ናኖ ሐራሪ ካንቻን ኦቦ አብዱልአዚዝ አደም ገመሳኒቲን ሙጠኖ ወልጅጂሮን ገረፎለ ድራቲሲ ሆጂሌ ሆጀኑ ፊ ገምሰ ካንታው ተውሳ ኤሩዳን ያሊዋን ገጋሪታን ወሊ ኬኛራ ፉዳቹን ለሚሌ ብራንገሁን ተጃጅለ አሪፈታ ከኖዳፊ አከበርባች ሱይብሰኔ ጅሮም ተውኛ ጋር ያለው ልምድ መውሰዳቸው ነገ ደሞ ተመልሰው በተቋማቸው ላይ ጀልከበራ ካሴ ኒበይንም አሲፊ ድሬዳዋ ሰደርከ አመረጅሩ ጅጅረም ጉዳጅራም ዩሮፉለ ዱራትስ ዮ አከነን ወልቲ ዲሃኔ ንቦደ ካተኒ ንዋኑ ደበርተን ፈካታም ሃንቂኖታ አስጅሩ ጉኔ እስኒስ ኬኛኒ ጉተተን ምን ይችላልና በጣም ብዙ ጥቅድጉልሊ መዳሊ ጎምሶጉማ ሞቱማናኑ ሐራሪ ቫይረስ ኮሮና ኢትሱዳን መዳሊ ኢትፉፍሲ ሱዳፊ ቆፒን ታሲሴ ጋሪ ተውሳስ ሁገንቶኒ ግድጉለ መዳሊ ጎምሶጉማ ድሬዳዋራ ዱፈኒ ዱበተኒ ጅሩም ገባስኒ ከን ግድጉለ መዳሊ ጎምሶጉማ ናኖ ሐራሪ ቲም ማን ማሪ ጎርሳ ዩኒቨርሲቲ ሐራማ ነገኛ ፊተስገብ ዩኒቨርሲቲ ቻይግሲሱፍ ቆደይሳቦ አከረጅራቱ ኢፕሰሜም ማንማሪ ጎርሳ በረቶኒ ጋራ ዩኒቨርሲቲ ሮሴናን ካዮ በርኖ ተዱፋኒፍ ሚልከይሰኒ በኮም ሳርከተኒ አከባኒ ደንቴሳስ ጃሜ ጭራም ከባስኒ ኸሊል ያስማመዲ በድኒ ሳከተኑ ዲያታ ማን ማሪ ጎርሳ ዩኒቨርሲቲ ሐራማያ ማሪታ ሲሴምቡልቻ ቡልቺን ሰጎዲና ሐረርጌ ባሃቲቪ ወልቲ ቀባን ኢቲያና ቦርዲ ዩኒቨርሲቲ ሐራማያ ኦቦውሴን ፈይሶ የሮረኮን ኡመምቱ ፉርማተ ከኑዳፍ ማን ማሪቻ ካንዳበቴ ተው ይህማኒ ትጅሩ አሪሮ ቡልቺን ሰጎዲንቻ ቲፊ ማን ማሪቻ ጭምሱን ወልጌንሰ ነገኛ ሰፊሲሳ ጎቹን ጋሪ ተው ሲማኒ ትጅሩ ዩኒቨርሲቲ ቸገይሰቲ ሮኮን አከሄኑ ማምኔፍ ማን ማሪቻ ሁንዳውን ኢሳ በርባቺሳ ተው ፕሬዝዳንት ዩኒቨርሲቲ ሐራማያ ዶክተር ጀማል ዩሱፍ ሲፕሰኒ ትጅሩ በረቶኒ ሐዋሰ ወሊን አከወሊቲ ዲሃተኒ ጎቹን ሮገሚ ሶማ ኢረቲዝ አከህርማ ተኒፍ ሰገንቴ ፈማጅረጃኒ ትጅሩም በረቶኒ ገረ ዩኒቨርሲቲ ቲ የሮዱፈን ካዮ ኢቲን ዱፈን ገልማንገው ቆፈ ካየፈተኒ አከዱፉ ቀበን ዶክተር ጀማል ዩሱፍ ያመቸዴ ሰኒ ትጅሩም ቢሴንሶኒ ማን ማሪቻ ያዳፊ ጋፊ አዳዳ ከንካሰን ኦጋተው ማን ማሪቻ ሁንዳውን ኢሳ በረቶኒ ሲርናን አከበረተኒ ሾሪ እንኒ ቀቡ ኦላና ተው ሂማኒ ትጅሩም ማን ማሪቻ ኮሮረ ኢሳ አከ ገልማንገው ሁምነነማ በረቶ ተሆሮ ቹን ያሊ ጎደሞ አከገል ማንገው ሴረ ከበቺ ሱፊ ከበጁን በርፓቺ ሳተውዳ ሳዴ ሰኒቲ ጅሩ ዩኒቨርሲቲ ቸከይሰቲ ዲመ በሩፊ በርሲሱን አለቲ ጉርማይንሰ ሲያሳ ገረገራ ገገሱን ከንንደንዳምኔ ተው ዶክተር ጀማሊብ ሰኒቲ ጅሩ ሞራ ዩኒቨርሲቲ ቸከይሰቲ ረኮን ነገኛ ቶኮሌ አከሂኑ ማምኔፊ ነገኛ አከ ሚርከናው ገምታም በረቶ ተሾሪ ኢሳ ኦላና ተው ኦቦ ሁሴን ፈይሶ ሲብሰኒቲ ጅሩ ኢጋን ዳውተ ተኸበ ጀም ተተኸኛ ዱንገል ገለኸናቲ ቨራሪ ሰገንታ አፋኖሮሞ ትራውልቲክ እንደ ፈነሲ ምራንገኛ ከነፈካታ አውዶል ገለኸናቲ ወጅነን ዲኔ ማመድን ቱሬ ኮፕሌን ከኛ ኸነ ነፈነቲ ወፋኒ አልከንጋሪ